Alhamdulillah. Salaatan wa salaaman ala Rasuulillah wa ala aalihi wa ashaabihi wa mawaalaa. Ammaa ba'd. Hangafatti wanni jennu Rabbi isaanii haa araaramu. Ahlul Jannaa Rabbi isaan haa taasisu. Ta'ziyaan har'aa ta'ziyaa caalamni godhamu biyyaa miti. Duuti culamaa'aa jedhan thalmatun laa tusaddu seeleen cufamne du'aa caalamaati. Namni martuuyyuu da'waa keessatti, aqiidaa keessatti culamaanuu culamaa'a qabaa. Yaamsa namaa usluuba hakiima qabaatuu keessatti Marti namaa maatii isaaniiti yoo jedhan hin dandahama. Haa tahuutii osoo seenaan isaanii dubbatamee waqtiin nama hin fuudhu. Wanni awwalatti jennu Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Nu maraa Rabbi haa sabbarsiisu jenna. Hangafatti immoo isin warra biyya kanaa, isin warra naannoo kanaa, Isin warra xalabaan isaanii, ilmiin isaanii, da'awaan isaanii galgalaa ganamatti agareen ija isaanii isin dhaqqabdu, sabrii jabaa Rabbi isinii haa kennu, nama isaan caalu Rabbi bakka isinii haa buusu, nama isaanirra guddaa ka isaanirra jabaa Rabbi bakka isinii haa buusu, warroota gartaniitiniin immoo tuuhuu da'awatti ganamfatee, warra immoo diinaa keessatti dhukkubsatee miidhamee hambaa ulamaa'a gugurdaa kalee dabreeti. Haa tahuutii akkaataan dhufiinsaa kalerraallee tartiibni nu dhibee osoo jaatanooynu, arrallee osoo jaatanooynu waqtii kana as gahuu dandeenneetiniin jenne Rabbi isaanii haa araaramu. Namoota ulamaa'aa ka duubatti nurraa hafanillee hedduu, ka ay jiranillee hedduu, namni yoo martillee haasawuu dhabe garirratti geeffatameetiniin ima jedha. Wanni jabaan dhaamsa takka qofa dhaama. Dhaamsi ani dhaamu darajaan caalimaa yoo guyyama du'aa kana waa namni carcar jedhee dubbate malee guddaan beekamne. Ulamaa'a baay'eema Rabbi nuu kenne, xalabaa cilmiillee baay'ee Rabbi nuu kenne, du'aatallee baay'ee Rabbi nuu kenne. Haa tahuutii waan ar'a dubbatamu, waan ar'a dubbatamu kana kalee maaltu dubbatama? Gaafa isaan jiran, gaafa isaan immoo tuuhuu diinaa kanaa wajjiin dhaabatan, diinaa kanaa wajjiin dhukkubsatan, afoo jireenni keenna akkam taha jechuu osoo yaadannee ka uf duraatiifillee gaarii taha jedheetiniin isiniin jedha. Isa kanatti aansu ilmiin biyya keenna Waan tokko tokko taatee waan walirraa dhaalan taatee collummaa afaaniitiin walirraa hin fuudhan. Waan namni akka fuqrinnataatitti walirraa fuudhu taatee halangee namatti kennanii tasbee namatti kennanii achi ciisii achi taa'ii dubbadhu namaan hin jedhan. Ilmiin ka dhufuun bitta'allum, ilmii baruudhaan, itti mashaqqaa'uudhaan, Namni zahaba barbaadu akka laayyotti zahaba kana bira gahuu hin dandahu. Xalabaan ilmiidha wanni ani wasiyyaan dhaamsa kana keessatti biyya maraayyuu dhaama. Xalabaan ilmiidha awwaaritha bakka kana tahee namni barcumaa kana qabu ana jette jabaadha amaanaa isiniin jedha. Namni biyyaallee imootuuhuu ejjennoo keessanii wajjiin diinaan akka kalee gargaaramutti haa gargaaramu isiniin jedha. Namni duyda duubaan dhufu marti hin dhagahu. Nama maraayyuu Rabbi sabrii haa kennu. Isaanii Rabbi haa araaramu. Kanuma irratti gabaabsadha inshaa Allah. Diiniif ifaajjee dabarsite dhalootatti Osoo uf hin laalin umrii ufii fixxee diin irratti Baratuu barsiisu magaalaa baadiyatti Obsanii baratanii beelaa dheebuu irratti Osoma qaban dhiisanii biyyatti Ilmii barbaachaaf beelayan diin keessatti. Biyya ufii irraa fagaatanii obsan biyya ambaatitti ifaa diini islaamaa ka halkanii guyyaatti ifaa diini islaamaa ka halkanii guyyaatti.